Madaamiin tiyyaa mana lama na hojjechiisti. Mindaa kee gaafa galte siif kenna. Egaa shama harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan siniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa naaf taatan Waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Egaa warroonni mana keenya haaraa taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyaa dabalamaa isin jechuun asumarraa nafeerraa keenya. Egaa viidiyoon irraa baay'ee gara nama nyaata keessattuu shamarran biyya arabaa jechuudha. Obboleettiin keenya akkana jetti. Madaamiin tiyyaa awwala yookaan duraan mana lama na hojjechiisti. Haa ta'utii garuu tibba kanaa dadhabee jira hojjechuu hin danda'u jedheen dide. Mindaa koo naa kenni jennaan gaafa biyya galtuun siif kenna naan jette. Egaa viidiyoo kana laayik godhaatii hordoftoota obboloota keessan rakkoo akkanaa keessa jiran furmaata dhabanii rakkatanii viidiyoon kun furmaata ta'uu danda'a. Kanaafuu isin laayikiidhaan jalqabaa akkasumas sheeriidhaan jalqabaa isiniin jenna. Egaa biyyarraa gaafa dhufnu jechuudha. Madaamoonni biiroo wajjin seerri isaan farramanni jiru. Sirriitti jechuudha. Atis gaafa dhuftu biiroo qabna. Eenyuun namni biiroo hin qabne hin jiru. Hundi keenya biiroo qabna jechuudha. Biiroo kana farramtee nu fudhatti madaamiin teenya. Namni tokko biyyarraa kan dhufu nama tokko qofaaf. Nama tokko yoo isin hin jedhu mana tokko qofaaf. Mana san keessatti maatiin madaamii tanaa ni jirti. Ni jiru yoo ta'e ijoolleen madaamii tanaa ni jiru yoo ta'e mana san keessatti ajajamuun hojjechuun dirqama keenya. Madaamii lama ta'anii mana tokko keessa jiraatu yoo ta'e ijoolleen madaamii heerumanii deebi'anii mana madaamii san keessa jiraatu yoo ta'e hojjechuun dirqama keenya. Haa ta'utii garuu ijoolleen madaamii heerumanii daa'ima daahanii mana madaamii sanatti deebi'anii yeroo taa'an uffata daa'ima kiyyaa miicii akkas godhe jedhanii yeroo si ajajanii yoo feetan miicuu dandeessu. Feetan diduu dandeessu. Sababiin isaa isin sarraatinyaa haadha isaaniiti malee sarraatinyaa ijoollee ishii kan ijoollee ishii miti. Kana sirriitti beekuu qabdu. Innaa yeroo waan tokko hojjennu akkuma ishii jennu immoo la jechi jedhullee nutti barachuu qaba. Jechi laa jedhu nutti barachuu qaba yookaan no kan jedhu. Inni no jechuu jennuuf kun maalidha? Wantoota nun ilaallan jalqaba mana san yoo hojjennu tokko jennee mana madaamii itti qaxaramee san hojjedhee xumuree yoo madaamiin tiyya mana biraa iddoo biraatti qabaatte amma tokko biyya Saa'udii kana keessatti baay'inaan hin argine nama mana lama qabu. Peeruutii waggaa tokkoof hojjedhee ture. Garuu madaamti takkitti mana lama kan qabdu jira. Baadiyyaa fi magaalaadha jechuudha. Gizee bonaa gara baadiyyaa deemu, gizee qorraa gara magaalaa deemu. Inni sun mana nama tokkooti waan ta'eef hojjechuun dirqama kan koo ture jechuudha. Haa ta'utii garuu mana haadha ishii mana obboleetti ishii, mana obboleessa ishii, mana intala ishii, mana ishiitii yoo bitte dhaqiitii mana san hojjedhu yoo isin jedhan no jechuu ni qabdu. Sababiin isaa ati mana sanitti miti kan qaxaramte jechuudha. Ol gubattee, gadi gubattee waan feete taate ati ishii jechuu qabdu. Yoo dirqama deemtee hojjechuu qabda. Mana obboleettii kiyyaa dirqama deemtee hojjechuu qabda. Mana obboleessa kiyyaa dirqama deemtee hojjechuu qabda. Mana haadha kiyyaa dirqama deemtee hojjechuu qabda jettee madaamiin gaafa isin giddisiistu isin immoo biirootti na deebisi jechuu mirga qabdu. Gaafa biiroo geedhadhan warroonni afaan keenyaan dubbatanis ni jiru. Afaan yoo isin dhibe jechuudha. Maaliif rakkoon maaltu mana san keessa jira hoo isin hin jedhan wanta jiru hundatti himtu. Ji'atti gizee takka akkas ji'a sadi ji'a afuritti gizee takka minaalbaata yoo rakkattee deemi naa hojjedhatte si kadhatte deemuu dandeecha. Garuu har'as borus guyyuma hunda deemi mana obboleessa kiyya mana obboleessi kiyya mana biraa deemi hojjedhu jedhu madaamin ni qaxxaramti akka seeratitti jechuudha madaamin ni qaxxaamti. Sodaa tokko malee biirootti deebi'uu hin dandeessu. Biirootti immoo haala kamiin deebitu? Hojii dhaabdanii xaxxettanii taa'uudha. Isiniif galee biirootti na deebisettanii yoo kan hojjettan ta'e silaa hojjechaa jirta waan ta'eef maal gocha si deebisu? Maal goota gaafa san meeshaa kee gurratte shaanxaa kee gurratte dahi wada biiroo jettaan ani mana lamaaf hin dhufne mana keetiifan dhufe erga mana san dhattee hojjettu malee naan jetteeti gara biiroo na deebisii jettee shaanxaa kee uffata kee gurrattee gara biiroo deebuu dandeessa. Biirootti waan jirus hunda yoo hin ta'e madaamatti inni qaxxaamti jechuudha. Inni itti aanu gowwaa balballi garam jennaan garas jedhe namichi.
isiniif galee madaamin akka barbaadde yoo nu goote nuti immoo gowwaa taane ishii yoo jenne jarri nurratti taphatu. Isiniif galee jarri nurratti taphatu. Nuti kan biyyaa dhufnee fi isaan bira taa'aa baanee gaafa gallu nyaata keenya nuu kennanii nyaata keenya qofa nyaachaa baanee waggaa 2 haa ta'u waggaa 3 haa ta'u aga bira teenyu mindaa takka nuun kennin gaafa galtuu sii kennina jechi jedhu. Garan bareedda yaa madaamishaa iddoo kam bareedda yaa habiibtii inti waan heloo yaa habiibtii mata tiiniraatii fi kullu shahaar yaa wele sanateen kullu ana bilaashi jilis ma'aat jettuuni deebii kanan kennituuni akkat innaa aga waggaa 2 bira gaafa hojjettu ati bare nuti rakkootu biyyaa nu baase rakkannee biyyaa baane osoo qabaannee biyyaa baane maal gocha ashkara gandaa taana waggaa 2tti mindaa gizee takka argachuuf ergatee maal gocha biyyaa baana mindaa kee abbaate baatiidhaan yoo baatiirra darbe baatii 2 baatii 3 mindaan kee harka kee hin geenye yoo ta'e daay wada biiroo yoo ishii si jechuu baate qaxxitaa biirootti dawwalte mindaan koo naa kennamaan jiru mindaa koo naa kennisiisa gizee takkan yeroo tokkan gizee takkan siif kennanaan jette madaamin ta'e obboleettii koo wanti kun yoo dhuguma madaamin akkana siin jettee mindaa sii kennuu baatte yoo mindaa sii kennuu didde tiktook irratti ol ba'iiti dubbata uummanni sagalee siif haa ta'u maaliif dhufte mana sani waggaatti waggaa 2tti gizee takka mindaa argachuu dhufte mana sani barataa maatii kee rakkataa gargaaruu dhufte maatiin kee liqeeffatee biyyaa si baase liqaa san irraa kaffaltee deebitee maatii kee gargaarta jireenya mataa keetii gargaarrachuu biyyaa baate maallaqa ishii irratti waggaa 2 dhuguma madaamin takka birrii waggaa 2 walitti qabdee gizee tokko sii kenniti ila waggaa 2 gaafa bira teeche si ajjeeftee zbaalatti si gatuufi jechuudha. Siif galee si ajjeeftee zbaalatti si gatuufi. Mindaa kee siin kennine yoo ta'e sa'aatii kanaan hojii dhaabdee hanga mindaan kee sii kaffalamutti kutaa keetiin baatu. Inni lammataan sagalee taadhu gadi ba'iitii tiktook irratti waraabadhu. Yeroon toleera har'a. TikTok irratti waan tokko gadi yoo baaste gizma isaa viidiyoon san ol jalaa qabamaa jechuudha. Siif galee miti yookaan immoo iddoo jirtu mana jirtu fi haala jirtuun yoo danda'amaa ta'e immoo madaamite lakkoofsa madaamiteeti ol naqunnamsiisuu anaa yoo kan dandeettu ta'e ol naqunnamsiiste sababiin ishii mindaan gizee takka waggaa 2tti siifan kenna jettu siifin gaafadhanu mataan kiyya. Kan maal jedhu eenyu jedhe ishiidhaa fi mana ishii hojjettee ati nyaattee dhuddee jiraachuu qofaa biyyaa baate ijoollee keenya shamarran keenya kara mindaa kanatti hin qalladinaa jechuudha. Mindaan kecha mindaa kechan. Siif galee maallaqni kecha ana majarri kiyya mindaa dafanii naan kenna. Kuni rakkoo kiyya jalqabaati jechuudha. Anis akkuma keessan jalqaba mindaa yeroodhaan hin gaafadhu itti muddama qabu ufumaan jedha. Ofii beekanii naa kennan jedhee tanan ji'a 3 ji'a 4 ji'a 5 eeggadhee dadhabee gaafa ji'a 6 mindaa maaf naan kennan jara gaafadhe. Dhageessanii erga gizee saniiti mindaa kiyya dafanii naan kennanii akka laayyatti naan kennan garuu irraa hin fudhadhaan. Waggaa 2 waggaa 3 mindinnoossu saniifi miti kan biyyaa bahe. Kanaafuu mindaan keessa ji'a 7 jara bira darbuu hin qabu. Waggaa 2 gaafa taa'e mindaa kee akkan arganne beeki. Isaanis baay'eetti waan echaa fuudhanii sii kennu birrii waggaa 2 kumaanuu bara 22 giftii koo 24 gizee tokko nartinni tarakkabu ijaallaalanii riyaala 24 gizee tokko harkatti naa kennu jetteeti dhuguma amantee waggaa 2 mindaa malee bira teecha. Kanaafuu ijoollee keenya ijoollee mindaa madaamii bira ol kaawwattanii of ilaalaa booda lubbuu keechan irratti faradaartu. Lubbuu keechan irratti faraddu jechuudha. Kanaafuu mindaa keecha fudhadhaa. Mindaan hin kennamne yoo ta'e daa'ii warra maa biyyatti hin galle jechuudha. Ergaa mindaan kee ji'as hin kennamne biyyatti galtee hin deebitee dhufta shiggirelle maafi mushkilaa kara biirootiin jechuudha. Yoggasuu biyya biraa qayyarattee deemta. Mana sanitti cibbuun goone baatee galte taanan mana biraatitti galuuf immoo mana gaarii si gahuu danda'a jechuudha. Niif galeendi kana fakkaata turtiin wajjin gootaniif ulfaadha galatoomaa siniin jedha. Mana kana laayik sheer gochuudhaan nu jabeessaa siniin jenna hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtu.